afne kaafne kana caala wanni godhamu hin jiru. Dhugaa rabbiititti kana caala wanti nu godhuu dandeenyu hin jiru. Yoo ummanni hin tattaafatin, yoo ummanni ka'ee tokkummaan hin falmatin, yoo wayita sangaa adii nyaatu gurraachi taa'ee laale homma takka gochuu hin dandeenyu nuti. Homma takka dhugaa isinitti himna. Ammoo dhaamsi har'a OMN irratti ijoollee Wallaggaa dhufanii dabarsan sun dhaamsa gaarii. Warri amma as jala ta'etti ani Oromoodha jettee afaan Oromoo barattee Oromoo addaan qoodaa jirtan nurraa dhaabbadhaa isin. Dhugaa isinitti himna. Oromoon qulqulluun har'a gara saba ofii deebite ijoolleen kaleessa dogoggortee bilchiginnaa waliin dhaabataa turte. Lakki Oromoon har'a kophaa isaa miidhamaa hin jiru jettee ilmaan Oromoo kaleessa dogoggoraan Abiyyi faarsite har'as deebitee jirti. Warri Oromoon ta'in nurraa taa'aa isin maal gootanii dubbii Oromoo keessa galtanii xilaata Oromoo taatan. Dhugaan rabbii dhugaan jirtu tana. Warri Oromoo dhugaa Oromoon qulqulluun dogoggora isaa irraa barate as deebi'ee uummata isaa waliin dhaabachuu jira. Warri Oromoon ta'in ani Oromoodha jettee maaliif uummata keenya diida? Afaan Oromoo baratte. Afaan Oromoo dubbatta. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaama illee hin daganne hordoftoota keenya, daawwattoota keenya jaalatamoo, kakkabajaboo, babbareedoo, mimmiidhagoo, qeerroo fi qarree. Bakkuma jirtanitti Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Eeshiyaa, Afrikaa hunduma keessan bakka jirtanitti salaamni keenya isin bira haa ga'u. Ramadaan Kariim baga geessan. Mee amma warra nalaalaa jirtan kana keessaa nama 540 mee namni na kobatta dheenfaa jira jedhamu. Ramadaana kanarratti mee namni ani isin miidhe yoo jiraattan, namni asin natti aarte yoo jiraatte, namni na komatte yoo jiraatte, Ramadaanni ka amma jiini araaramaa dhufee jira, jiini oyfii dhufee jira, jiini rabbiin dhufii jannanni balballi jannataa banamtu dhufee jira, jiini shayxaanni keessa hidhamu dhufee jira. Mee warri nu komattan komantii barreessaa isin laallayyu. Mee nama meeqan nu komatee nama meeqan nutti aaree garuu ka paartiif natti aartanii miti kophatti waan biraa namni qarnarraa qabda yoo jiraate dhuunfaadhaan jechuu yoo ka isin miidhe jiraate. Siyaasa keessatti namni waan tokko tokko numa dubbataa ima waa waliin jedhaa ani gara kiyyaa dhiifama isinii godhee isinis akka dhiifama naa gootan kabajaadhaan isin gaafadha jechuudha. Jiini Ramadaanaa seenee jira. Ramadaan Kariim asumaan isiniin jechuu barbaada. Kanaafi gammachuu guddaa nu dhagayame hayyoota teennas bakkuma isaan jiranitti Ramadaan Kariim jennaan Jawaar Mohammad dabalatee Hamzaa Booranaa Baqqee Shamsaddiin Xahaa Ramadaan Kariim jenneeni jirra. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf yoona eegan hin jenne tagara fuulduraallee rabbumatu jira. Rabbiin dachiisamii uumee guyyaa namaa uumee nama jiraachisee nama obaasee nama nyaachisu isatu waan nama godhu beeka malee namni uummata akka nama godhuu hin danda'u. Dalagaan rabbi akkanuma abbaan du'e numa du'a ka jiraatu numa jiraata. Shuuf hojii rabbiiti kun. Kanaafi baga isiniin ga'ee Ramadaana jala bultii Ramadaana baga geettanii asumaan afooytu lillahi afooynaanillaahi isiniin jennaa gara dhaamsa kennaatitti seenna jechuudha. Dhaamsi kenna kaarraa ka tokkummaan dirqama jedhan. Waytii sirbaan muuziqaadhaan walaloo garagaraatiin dhufnee feesbuukaan miidiyaadhaan Oromoodhaa dubbannu wallaahi waan takkan barbaannu nuti Oromoorra dhugaa isinitti himna. Dhugaa rabbii dubbachuudhaaf an akka dhuunfaa kiyyaatitti kondominiyeemii isaaniillee hin barbaadu aangoollee hin barbaadu. Qubaayyuun qabu osoo biyyi sun nagaa baatee mootummaan kun Oromoo ajjeesuu baate Abiyyi Ahmad Israa'ellee rakkoon qabu aangoo gadi dhiisuu isaarree cinqaa nama akkasiisan qabu. Qubaayyuun qabu feesbuukan laalu hunda'uun dhugaa siif hima. Silkii kiyya kana fuudhee feesbuukan laalu. Maaliifi har'a Oromoo salphataa jirtu callisee ijaan osoo argu callisurra waan danda'uun jecha takka dubbadhee ummata kiyya namni waan kana dhaga'ee dammaqee lubbuufiillee baraaratu yoo jiraate waa dubbachuun irraa dirqama ta'eeti malee osoo mootummaan sun biyya san nagaa godhe ani feesbuukatti hin fayyadamu dhugaa siif hima. Feesbuukuma kanatti siin jedha dhaqee feesbuukan laalu garuu amma dirqamatu nu laalchisa jechuudha. Hayyuun nurraa hidhame gootota nurraa ajjeefame goota kumaatamatu nurraa hidhame mana hidhaa keessa jira bakka kun jirutti dirqama feesbuuk irraa dubbata dirqama waa'ee Oromoos dubbataa jechuudha. Jara san gantee jara san mana hidhaatti gattee yoo ka callistee teetu taate namummaa keessaa baate namas jedhamtee nasabamtu Oromoollee jedhamtee nasabamtu jechuudha. Kanaafi wanni isiniin jechuu barbaannu tokko kana. Kabira ammoo ajandaan kiyyaa har'a waa sadii tokkoffaa irratti waa'ee majlisa musliima Itoophiyaa irratti diinaa muftii dubbate. Masgiida tokkotti hin salaatiin akka jedhu kana sheekolee yoo jiraattan akka carraa ta'e isin affeeruu barbaadar. Wallaahi dhugaa isinitti hima. Namni quraana na caalaa beeyta yoo jiraatte ijoollee madidiqqoollee haa ta'u sheeka taatee namni waa dandeettu gaafii isinii qabaa gaafii kiyya kana deebii akkana laattan asumaan isin affeeruu barbaada. Sheeka taatee jala jirtu na dubbisi. Waa'ee maalii irratti gaafii isii qabaa salafii fi sunnii waan jedhu kana irratti maal jechuudha jechi kun lamaan maa inni hiikkaan isaa maal jechuu muslima takkatti hima beekaan akka kiyyatti muslim waahid.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله كلمة تكتي تنت أملنا نوتي نبي محمد يرمني واممنا المسلم واحد المسلم أخوي نهينا كلنا واحد مسلمين والغرب بالشرق باليمين بالشمال كل مسلم واحد اسني قال كان الرتي مسلم السلفي مسلم سني كان أن إرامبيكو مسجد تقطين صلاتنا الله أعلم أنا مسجد كان إرامبينو مسلمة تقطي بينا حتى بيا فرنجي كان كيستي مرجي كينا نوكا بجامي أمريكا كيستي مرجي كينا نوكا بجامي أوروبا كيستي مرجي كينا نوكا بجامي أمانتين كينا نوكا بجامي مسلم أكاسي كجر انجرو بيا كميتو مسلم نيوب بولياني مسجد تقو صلاة ولتتاتي صلاة ما أنا وان كان يو بيتن حديثا كان مين أكن نفرماتا نوغوتا نسمع وان غافي نتو مجر أكاتا قرآن ربي بيتنتي إسلام من كليس رايدون اللي تكتيرا إسلام تأي مكة راكاسي بيا هند أمريكا أوروبا بيا أمانتي مسلمة إنك أمني جتشورا بيون نكونين أما بيا مسلمة تيمتي بيوت عربات بيا مسلمة جرما جرا كان كيسا تويو أمانتين كنا كبجامي مسجد قرآن مسجد ديمني سلان إثيوبيا كيسا تمو أمانتين بكلامات تباون كوني شيكولر روان كان أدنو باو كبا يو أمرا يو أكو مسجد النجاشي چالستان مسجد النجاشي غاف رساسا بوتو چالستاني يردن أما الإسلام بكلام الصلاة غاف سنينجر أيو چالستان ركو قدر نفاجر أستاذون نتين نوان تقوان نسيمبيكو قبدن dirqama wanni ta'u eedu sun inuma ta'a dhugaa isinitti himaa isin callistanii mootummaan kun isinirraa taa'an jiru isinumatti deemaa jira ulamaa'otiin Itoophiyaa keessa jirtan gaafa masgiid annajjaashiin rukutamu ummanni muslimaa keenya kun hin callise gaafa abiyyiin dhufee ummata akka walitti araarsuu godhee ummata bakka takkatti hin salaanne bakka takkatti walitti fidnee salaachifnee jirra inni jedhee maaliif akkana jetta jedhee namni gaafa san isa dura dhaabate hin jiru osoo gaafa san harka dha'uufii baattanii osoo gaafa san dura dhaabbattanii har'a deebisanii muslima waliigala Itoophiyaa majlisa ka ta'e diinaa muftii jechuudha diinaa muftii jedha kana maqaan isaa eenyu ni jara na barreessaa mee sheeticha kana ani maqaa isaa illee hin beeku bar eenyu ni muftii maami muftii yaa jeennuti muftii kana muftii amma majlisa Itoophiyaa kana afaanuma bayeen salaatina ilayyu masgiida walitti سلافي سنين مسجد كيساني كوبا كوبا صلاة جرم إسلام ولا مجرى نمني كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله كانت أمنوا وأنني مسجد لما صلاة مالي سبب نساء وأن كانت سرت شيكولين أمة تيموت سن رجرات أمة مسلمات تيجي وأني مرتي دعوة ديما جرى بيسان كيستي ويتنو أتباني دبنا كوان نمني دوم فارق ويتي ودبتو نفكيسا ويتوسلموني لك جرى هيدا مكان أساقليتا شيكوليتين أدرى ربي جرى جرى كون أسيتين دابتاني Oromummaan cabde jechuun Islaamummaan cabde yaa sheekota keen yaa sheeka kaleessa dhageettii qabdu yaa sheeka kaleessa kabajaa qabdu rabbii jedhii gabbayinuu dubbadhu cichi har'a kunoo dubbiin deemtee masgiida lama salaataa ka jedhu dhufe masgiida majlisa waliigala biyyattii irraa dhaamsi akkanaa wayita dabru bulchaan majlisa Itoophiyaa tokko dhaamsa akkanaa wayita dabarsu akkamitti ulaaltan isin kaleessa jawaar wayita hidhamu isuma qofa isinif fakkaate dubbiin ويتا بقلاني دمو سنو مسني فكات شمس الدين فا ويتا يدمان أورمو ويتا كماتا واني دقورا ملكا جرن لكا نتوفتني ولي تدولا ترى ولدي كيسا ترى واني سنر اللين دابني إيسا دوما الرات رفتي كنو مسجد لما الصلاة كجدو دينا مفتي ويا كاليسا مويوم إفسا دبرسي جرا أوان كنا والله يا مسلمة تكتي بيك مسلمني تكتي مفتي ججر مفتي إدريسي مو مفتي مالي كجتن كنا maal maqamisaan lee beekuun hin barbaachisu bar waa takka bu'aan hin jiru maafi faayidaa namni muslima taatee bakka lama salaati namaan jedhu ani amantima isaatu wallahu alam abiyyiin ahmad kuni akkamitti nama akkanaa badaa ta'e jedha baran badaa namaati wayita isiniin jennu amanuu diddanii miisin wallaahi abiyyiin badaa wayiiti rabbi rahmatan waa godhu malee dhugaa isiniif himna nuti jibbaa isaan qabnu garuu namichi gaafuma jalqabaa takka jedhee bakka takkachi isin salaachifne jedhu san inni waan kana isa dhumaa irratti fiduu waan barbaadu sammuu keessaa qaba amma yoo kadha keettan taate tsinfanyaa muslim jechuu jammare biraanuu naggaa tsinfanyaa muslim jechuu jammarte dammaqaan fa'a isa dhumaa irratti muslimoota teennallee hidha guuruuf deeman bakka isaan waa dubbatanitti bakka isaan mormatanitti dubbiin bar jabaataatuma deema malee laafaan deemu biyya san keessatti dubbiin jawaar dubbate dhugama ta'uu deemtu hayyoonni Oromoo yoo amantiin teessan isin haa kabajamtuu barbaaddan Oromummaa keessan kabachiifadhaa gaafa jawaar Harargee irratti jedhe wanni sunarra dhuftee jarana Oromoo waa takka abdii muradha
maal irratti isiniin jechuu barbaada Abiyyi Ahmad irratti ka waa isiniin siqin isiniina waa takkatti qabadhaa jecha takkatti an isiniin jedhu kana Abiyyi Ahmad irratti ka waa takka isiniin siqin Jawaar Mohammad irratti ka waa takka isiniin siqin Oromoon karaa nagayaatiin gaafii isaa argata deebiin isaa deebi'aaf jettee namni yaaddu ilma Oromoo taate Oromoo akka jalqaba isinit dhaamadhee sanii miti ka osoo Oromoon ta'in afaan Oromoo baratee ani Oromoo akkasiiti inee Arsiilichi inee Harargeelichi inee Jimmaalichi inee Aggaaroolichi inee Asoosaalichi inee Maarreelichi kunniin ummata Oromooti miti jara akkanaa kanatu nu balleessaa jira Aggaaroolichi Harargeelichi Roobee Baaleelichi Maalii Bahaalichi kunniin amma maqaan isaa normaaliiti forjitiidha maqammaan isaanii jarri kuni Oromoo akkanaa tana keessaa bahuudha qabdan Oromoon qulqulluun nu miidhamuudha deemna maaliif isiniin ja'a Abiyyiin Ahmad ilma Oromooti eega jedhe ilma Oromooti san caalaayyuu bira dabre afaan Oromoo dubbatee wayita sitti haasa'u akka nama dhimma keessi ilaaluu heduu wayii fakkaatee sitti haasa'a muummeen ministeera akkuma isin agartan kana wayita gadi bu'ee Oromoo waliin mari'atu rakkoon takka illee hin jiru waan barbaadan isinii godhaa jea afaan Oromootiin itti haasa'a gabareen keenya dhugama se'a qotee bulaan keenya dhugama se'a hayyoonni keenya dhugama se'a amma ammoo dhugaa waan nan isinii qabu namicha kana irratti eega waa isiniin siqin Jawaar Mohammad qabsoo karaa nagaa keessatti waan inni dalageen beeytan Oromiyaadhaaf ummata Itoophiyaa saniifuu Oromoo qofa osoo hin taane sabaaf sablammii cunqurfamaafuu waan Jawaar godhe kana dura hin godhamne dhugaa yoo siif hime jechuudha namni waan akkasii saba biratti Sumaalee bira jaalatame Beenishaangul Gumuz bira jaalatame asiin Sidaamaa bira jaalatame Sirxee bira jaalatame Hadiyyaa bira jaalatame sabaaf sablammiin biyya Itoophiyaa keessa jiru namni Jawaar hin jaalatin hin jiru maaliif haqatti awwana walqixxummatti amana akkasitti wayyaanee cabsee tokkummaa ijaaree sabaaf sablammii kakaasee mee miidiyaa kamtuu sabaaf sablammii affeera agartaniisi taarikuma Itoophiyaa keessatti miidiyaan sabaaf sablammii affeeru hin jiru yeroo baay'ee miidiyaan ummata sabaaf sablammii fidee haasofsiisu OMN dha maaliif tokkummaa ummata san hundaatitti waan amane kana ka dalagee hayyuu keenya kanarra qaalittii jiru kana jechuudha Jawaar Mohammad isa kanarratti eega rabbii rahmata isinii godhee waan barbaaddan san hin argatin Oromoo Abiyyi Ahmad itti dabale Abiyyiin Ahmad ilma Oromooti Oromoo waan isin barbaaddan isinii godha gaafii abbaa biyyummaa keessan isinii deebisa afaan Oromoo afaan federaalaa isinii godha daangaa keessan daangaa Oromiyaa isinii sarara nuun jee Abiyyiin Ahmad har'a waan san qubaayyuun qabu irraanfate inni nugusa ta'ee jira dagatee jira waa'ee daangaa keetii sararuu Oromiyaa abbaa biyyummaa keessi godhuu Finfinnee sii deebisu Abiyyiin irraanfate waa takkatti waan isin amanuu qabdan Oromoo Abiyyi Ahmadii fi Jawaar Mohammad irratti eegasiin dabrin abbaan fedhe kana booda hayyuun fedhe Oromoo keessaa yoo bahe beekammaan fedhe jechuu bar abbaan fedhe dhufee yoo aangoo san qabate homaa sii godhuu hin danda'u tana amanteetiniin ka'uu qabda garaa kee hidhatte sababii qaba'an Abiyyiin waan inni nuun jedhe yoo yaadattan bara 2018 keessa abbaan barbaade waan barbaade dubbachuu mirga qaba alaabaa barbaade falaafalee akkana godhee alaabaa isaa walaawwaluu mirga qaba abbaa fedhe filachuu mirga qaba diratii kee dhiibdee gadi baatee dubbachuu mirga qabda jedhee carraa gana ga'u kana nuu kenne Abiyyiin isa dhumaa irratti maal godhe waan san mara cufaa godhe jechuudha amma alaabaa abaa'oo qabattee deemuu dandeessa abbaa feete deeggaruu dandeessa maqaa Jawaar Mohammad dha'uu dandeessa maqaa Daawud Ibsaa dha'uu dandeessa maqaa Profeesar Mararaa Guddinaa dha'uu dandeessa kana muluu Abiyyi Ahmad kaleessaa san yaadattee Abiyyi amma jiru kana yoo laalte kun Abiyyi biraati malee isaa miti jechuu si dandeessisa jechuudha sadarkaa kanarra jirra akkamitti waan barane ree xayyibisin Jawaar Mohammad waan Itoophiyaadhaaf dalage Afrikatu beeka Awurooppatu beeka Ameerikatu beeka addunyaa guutuutu beeka gurbaa kana maal taatan anaafis hin qofa beeka sidii fakkaata Jawaariin bara aktiivistii yookaan xiinxallaa siyaasaa addunyaati bar Jawaar xiinxallaa siyaasaa addunyaati bar nama Aljaziiraa waliin galgalaa ganama akka bishaaniitiin lulluuqataa ture siyaasa biyya sanii keessatti nama Haile Maariyaam Dassaaleenyi hafuura baafachuu dhoorgee bar Haile Maariyaam Dassaaleenyi Geetaachoo Raddaa Abbaay Tsahayyee Geetaachoo Asaffaa hafuura akka isaan hin baafanne namni godhaa ture Jawaar Mohammad kana Abiyyi yeroo sanitti jara waliin ture jara kana lamaan irratti eessa jirra har'a Jawaar eessa jira ji'a 9 wayi qulqulluu qaallitti ciisaa jira maal gooneef baasuu dandeenyee hidhaa irraa hin dandeenye Abiyyiin Ahmadoo waan ofii barbaadu san nuu godhe mee maal sii godhe Abiyyiin Oromoodha mee maaluma sii godhe waggaa 3 kana keessa Oromoo mee uma takkatti Abiyyiin kana naa godhe lafa naa kaa'e hin jiru waan takka kanaafi Oromoo qulqulluu taatee amma booda Abiyyiitu deebiiti yanaa deebisa Abiyyiitu waan akkana naa godhe jettee namni Abiyyi Ahmad harka kee akkana marattee karabatii kee uffattee suufa kee uffattee boontee
teetteetuma biyyi eeydu boolla sii qotamte jira qopheettee jirti boolli sii qophoofte. Boolli sii qophooftee jirti. Kanaafi warri Oromoo hin ta'in warri maqaa akka amman jedhee kana baafattan ya ebaluulich ya ebaluulich ya ebaluulijitwa ya ebaluulijitwa isara maqaa akkanaa kana nurraa dhaaba maqaa abbaa keetii nutti himi gaafa akkasii si beekna ya aggaaroo liji yoo jette ya aggaaroo liji ya jimmaa liji ya baalee liji ya harargee liji ya arsii liji yoo jette lijiin kee maali liji si haa godhu ramadaana nurraa balleessaa hartan soomni seenee jira jiran soomni nurraa badee jira sooma jammaruuf deemna bor malee iftaan jammarraa miti. Kanaafuu warra akkanaa kana of keessaa habaaf nume ijoolleen qulqulluun Oromoo qulqulluu taate as deebite kunoo saba isaaniitii dubbataa jirti. Abaa'oo shanee jechuun ana jedhaa jirti. Abaa'oo jechuun anaaf falma jedhaa jirti. Abaa'oo jechuun anaaf dubbata jedhaa jirti. Oromummaa jechuun tana kunoo tanu barbaada. Dogoggoraan Abiyyi maa deeggartee miti. Har'a hubeeytee lakki nabichi kun sirrii hin jiru. Amaarri Oromiyaa seenee lolaa jira. Shaabiyaan Oromiyaa seenee lolaa jira. Akkamitti callisnee laalla xayiib jettee Oromoodhaa dubbachuun kee ati Oromoo ta'uu gaafsan si beeyna. Yookaan ammoo ati maqaa lijii kana baafattee amma warra jala deemee na arrabsu ebaluu liji ya arsii liji ya jimmaa liji ya maali liji ani maqaa magaalotaan baafatu barra bakkeenya magaalaa jaalatan keessa asallaa fa'aan baafata yoo fedhan ya adaamaa liji jedhu yoo fedhan ya aggaaroo liji jedhu ammallee achi dhaqanii ya dirredawaa liji jedhu yoo barbaadan ammoo asii ya baalee liji ya maallee liji jedhani maqaa akkanaa kanatuyyuu Oromoodha jedhee Facebook irratti ummata keenya waa poostii godhuudhaan diqqeessuudhaan maqaa akkasiisaniin ummata burjaajessaa jira jechuudha. Ani wanni isinii dhaamuu barbaadu kanarratti walumaa galatti Oromoon har'an dammaqin ati abadal abidiin harqoota gabrummaa baattee jiraatta. Wallaahi siif himaan dubbii isa dhumaa. Abadal abidiin hin bilisoomtu. Namni har'a gocha Abiyyiin Ahmad dalage kana jalaa kaatee Itoophiyaan nun ilaallattu. Itoophiyaan kaleessallee xilaata Oromooti akkuma caaluun jedhe. Har'as xilaata Oromoo ta'uu isiin amanin ati dhugumatti gabrummaa harqoota gabrummaa sirra kaayame jalaa ba'uun barbaaddu. Sii galee? Kuni dhugaa jirtu siif himaan. Kana ammoo waan isin mudachuudhaaf deemu baatii 3-4 nutti hin fudhatu. Warri har'a Profeesara fakkeenyaaf ana na jibbuu dandeessan. Garuu warra har'a na jibbitu hin argita gurbaa baatii 3 booda waan maatii kee ta'u. Waan qabeenya abbaa keetii ta'u yaa liji lijooche. Ya dachii jiri ya mareet abbaatee liji ya asallaa liji ya aggaaroo liji taa yaalle. Soos war buhaalaa Abiyyi min hindeessarraa taa yaallachuu hundaalle. Wallaahi dhugaa isiniif himaa. Waan har'a nutti ashooftanii lakkaa Oromoo isin hin jennu kana dammaquu diddanii asuma garagaltanii numaa Oromoo dubbatu kana arrabsitan akka waan osoo Abiyyiin Oromoo waa godhaa jiru nu Abiyyi jibbinee fakkeessitanii nurra duultan guyyaa Abiyyiin dhufee qamadii abbaa keetii dachii abbaa keetii buna abbaa keetii irraa walakkatti kiyya jedhe gaafa san kai Oromoo kussummu sharmuxaa ligsiin jenna gaafsan argite qabsoo jechuun taarraati eega dubbiin sitti baddee dachiin sirraa fudhatamte maaloo Oromoo nu iyyaa afaan keessa si dha'uudha wayita san akkatiin dubbanne koshaashaa jedhanii xiffiidhaan funyaanirra si dha'uudha wayita san sii galee yoo qabsoofte har'uma tana qabsoofteen har'uma gadi baatee Wallaggaa tumsuudha har'uma gadi baatee Walloo tumsuudha har'uma gadi baatanii Oromoon tokkummaan dhaabachuudha indee gaafuma dhufaniitiin mana keessa rafan qofa iyyatta indee wanni akkasiin dalaguu barjiran gaafuma dhufanii qabeenya keessaa man qofa ani miidhamee jiraaf jechaaf iyyitus akkuma jedhame san kophaa kee dirree qalmaa geeffamta malee namni sii birmatu hin jiru. Wallaahi gurratti si calaa'u siin calaa namni sii birmatu takka hin jiru yoo har'a Wallaggaan birmatiin Oromoo. Oromiyaa kutaa 11 ergaa kana dabarsaa jira. Oromummaa keessanii warri amantan hundi Abiyyiin kophaa baasee isin nyaachuu jiraami. Gaafa warra Wallaggaa cabsee asii Walloo cabsee geessee isinitti achi garagale yoo ati iyyitee si jalaan awwaatu namni. Sii birmatu hin jiru gaafa inni kaan cabsisitu taa'ee laalee kophaa kee atis yoo dandeette ofirraa baasu yookaan atis qalmaaf qophooftee jirtaa qalamuudha jechuu carraan kee saamamuudha. Gabra taatee harqoota gabrummaa ila sillaasee san ka darguu sammataa keetirratti si'anii bifa saniin jiraattaa yaa ebaluu liji yaa kushiinaa liji yaa mandar liji kanatti deebite. Lijoochi lijiin bu'aa keessan arguudhaaf teena silaa isin abbaa rogaan qabdanii dhugaan abbaa keessan akka eenyu ta'e hin beeytanii Oromummaa keessanitti amantanii eessa akka baatanuuf hin beeytanii kanaafuu waan isinirra miidhaan gawaan hin beeyneef rakkoo Oromoo
gabrummaa jalaa Oromoon akka hin baane duula gara feesbuukaatiin bantanii uummata Oromoo irratti ashooftanii jechuudha. Kanaafuu dhaamsi ani isinii dhaamuu barbaadu kana. Uummanni keenya uummanni Oromoo waa'ee Wallaggaa irratti tokkummaadhaan kaatanii Wallaggaa tumsuu isinirra jiraata. Wallaggaan bira dhaabachuutu isinirra jiraata. Sagalee ta'uufitu isinirra jiraata. Isinii galee uummanni Wallaggaa waggaa lama lolameen uummanni suni uummata qabsaa'aadha. Waraanni Adda Bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessa Jimma jira, Iluu Abbaa Boor jira, asii Wallagga Boorana Gujii Shawaa Kaabaa kana keessa guutee jira. Haga Baaleetitu iddoo hundaayyuu waraanni hin jira. Haa ta'u garuu Oromoo isin mee maal godhaa jirtan? Ga'ee keessan baachuudha qabdan. Lakki abboo ummata kana amma barfilaaniin deemaa jiru. Abiyyi Ahmad osoo hin ta'e maal godha beektanii? Taarika dalaga sila. Taarika. Mootummaa Itoophiyaa ta'ee namni osoo taarikan dalagin deemee eenyu beektanii? Mangistuu qofa. Mangistuu Haile Maaram dargii. Waan takka osoo hin dalagin deeme dargii. Dhugaa siif hima. Mootummoonni kuuwwan Minilik irraayyuu as kaasee Minilik amma yeroo kamuu Adawaadhaan yaadatama. Adawaan isin kenna jettan suni ka Miniliki isatu lolchiisee lola Adawaa irratti isatu injifate. Ka caalaa bultumee fa'aa lubaaftanii isin sirba jabaa gootanii sirbisiiftan. Adawaan ka Minilik akkuma har'a Abiyyiin Ahmad wayyaaneen lolee mootummaa Itoophiyaa jedhamu sanitti yeroo zabana Adawaa sanittis Miniliktuu lolchiisaa Minilikii waan ta'eef Adawaan Minilikii waamamaa jechuudha. Kana folmuun hin danda'amu dhugaan jirtu kanuma. Sinii galee deebisee ammoo Mallas Zeenaawiin seenaa itti yaadatamu qaba. Giddibii laga Abbaay kana Mallas Zeenaawittu hojjatee deeme jechuudha. Har'a seenaan hin yaadata waan Mallas godhe san jaallaa. Shuuf taarika dalagee deeme jechuudha. Haile Sillaasee wanni yoo fudhattan maqaan isaa eenyuun kana ka Abiyyiin shigii irra bane san maqaan Haile Sillaasee. Haile Sillaaseen gamtaa Afrikaa Awurooppaa Uuniyeen ka jedhamu kana namni akka Itoophiyaa keessatti hundaa'u godhe Haile Sillaaseedha. Abiyyiin Ahmadoo mee maal dalagaa jirtaati? Mee maal dalaguu jirta? Kaayoon kee maal? Deebistee Itoophiyaa kaleessa Minilik deebise sanit deebisuudha kaayoon kee dogoggora guddaa. Atis waan biraa uumuu sirra jiraata. Mootummaa Itoophiyaa eega rabbi godhee carraasii kennee waan haarawaa wayii kalaqxee deemuudha qabda. Shuufu waan Mallas Zeenaawiin dalage. Mallas waan inni dalage gartee Itoophiyaa isaan ijaaranii sabaaf sablammiin keessatti hin mul'anne. Tasabni kamuu keessatti ukkaanfamu. Ati saba Oromooti jedhee akka ati mataa ol qabattee deemtu ka godhe wayyaaneedha. Mallas himarra du'e kana jechuu taarika lama dalage Mallas. Alaabaa lummuxii san jalaa baasee kokkobii irra kaa'e alaabaa irra isin argita kana sabaaf sablammiidha jedhee federaalizim waan jedhu fidee bifa sanii waa hunda qayyare. Kana ka godhe eenyuuni mootummaa Tigraay kana wayyaanee kana Mallasii jechuudha. Adaawii Siraatii isa jennuun sana. Si gala taarika lama dalage namni sun tokko Adaawii Siraatii gadi dhaabuudhaan federaalizimiidha jedhee sabaaf sablammiidhaan mirga walqixxummaa kenne akka ati sabummaa keetiin waamamtu si godhe. Saba Oromoo jedhamtee saba Amaaraa jedhamtee akkasumas saba Tigraay sabaaf sablammoota uummata kibbaa maalii jedhamee akka uummanni waamamu ka godhe uummatuma Mallasii. Hujii Mallas Zeenaawiin dalage keessaa kuni waan seenaan isa yaadatudha. Oromoo ati afaan Oromoo hundee Oromummaa jettee alaabaa teetiin faarfachaa turte. Har'a mee ilaala aktiivistoota Habashaa faaruun afaan Oromootiin faarfamu suni Oromiyaa haadha seenaa guddaa jedhamteetiniin alaabaa ittiin ati barumsa Abaacaa jettee ittiin baratte san faaruu san jijjiiramuu qaba jedhee uummanni Amaaraa mormii san kaasaa jira la. Waan hagana ga'u deemaa jira. Isin quban qabdan rafaa dib jedha. Faaruu isin afaan Oromoo Abaacaa jettee ittiin baratte. Hin beeytanii faaruu kutaa tokkorraa barattu. Oromiyaa haadha seenaa guddaa handhuura Oromootaa. Galma sirna gadaa gaabbattus hoqqattus magarsituu hunda jettee alaabaa san ittiin faarfannee ittiin baranne har'a faaruun suni sirrii miti. Kuni xilaachaa barsiisanii ya xilaachaan giggiriidha. Oromoon akka isaan uummata Amaaraa kana jibban godhame faaruun sun sirrii mi jedhee uummanni Amaaraa haga faaruu saniititti gadi bu'anii kana mara diiguudhaaf deemaa jira. Meelaali jedhana kaleessa laalaatii har'a laalame Mallas taarika lama dalage wanne isin jedhuuf seenaa isaa keessatti yoo dubbatte
Adaawii siraatii gadi dhaabuu fi giddibii laga abbaa irratti taarika dalagee deeme. Abiyyi nama ajjeesuu qofaa miti dubbiin jiran. Nama ajjeesuu qofaa miti taarika illee dalaguudha qaba. Maaliif Haile Sillaaseen Afrikaa Uuniyeen gamtaa Afrikaa kan achi keessaa kaafameetiin biyya birii jijjiirame kana isatu hojjete. Mallas kana dalagee deeme. Mangistuun ammoo baadimmee irratti uummata fixeen beekaman malee seenaa wayii Itoophiyaadhaaf dalagee wanni inni deemee jiru. Laalime taarika takka hin dalayne. Abiyyiin ammoo yoo akka mangistuu taata jedhe ka godhu taate bu'aa takka isaaf hin qabu. Namni taarika osoo hin dalagin deeme Itoophiyaa keessatti Mangistuu Hayilemaariyaam ka hagarraallee lubbuun jiru Zimbaabuwee jiru kun qullaa deeme inni qullaa waggaa 17 akkuma Abiyyii kana qawwee qofa. Xish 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 bakka maratti du'uma namaa himan yeroo Mangistuun biyya bulchu baadimmee jedhan dargaggeessi naman ka garaa jirullee kiyya jedhe. Wanni inni dalagee deeme tanuma seenaa wayiitu Itoophiyaa isin jettan sanii godheen deemne jechuun Mangistuu Hayilemaariyaam. Mililik Adawaadhaan yaadatama. Haile Sillaaseen Afrikaa Uuniyeenii kana yaadatama. Mallas Zeenaawiin federaalizimii fi giddibii laga Abbaayii yaadama. Mallas seenaa lama dalage Itoophiyaa san keessatti. Miidiyaa 360 sun dhugaa jettee nama baay'eetu hordoftan natti fakkaata. Wallaahi Faaruu afaan Oromoo kana Abiyyiidhaaf Faaruu kana diiguu qaba. Faaruun kun xilaachaan giggidii of keessaa qaba. Akkamitti Oromoon afaan isaatiin faarfata? Jedhaniitiin har'a haga kanaatitti gadi bu'anii Oromoo ati gubbaa dubbattaami. Finfinnee dubbattaami Oromiyaa guutuu jijjiiruu deemaa jiran. Meeshaa isii guutuu keessaa yaasanii qullatti nu hambisuuf deemaa jiran. Jarattiin sun ammoo tonkolanyaadha. Akka nama Abiyyi Ahmad irra duuluu fakkaatanii rakkoo isaanii Abiyyi maa'imaa jiran. Waan Oromoon dalagu kana guutuu fidanii dhufan. Sanirraan Biraanuu Naggaan laalaa. Ezeemaan ilaalaa. Aabeen ilaalaa. Dammaqaa Mokonnon ilaalaa waan jarri sunaas of tusan hujitti hiikaa deeman. Ijoollee lama sirii sikistirra Haftaamuu Ayyaaloo fi Irmiyaas Laggasaa wallaahi wanni jarri dalagaa jiran waan badaa wayiiti akka nama Abiyyii jibbuu fakkeessanii akka Amaarri Itoophiyaa keessatti seeraan gadi dhaabatu namni godhaa jiru jira. Maal jedhe maa gaan agarre? Itoophiyaa ni ijaarra jedhe. Haftaamuun sun yoo yaadattan turtuu keessaa uummanni keenya kun miimoorii na ciriidha akkuma jedhan san dagattanii wallaahi Itoophiyaa ni ijaarra jedhe. Ama Oromoo akka inni ka'ee hin kaanetti ni caccabsina ni butuchina jedhe. Butuchinee wayita injifannoodhaan goola bamne hin dhiichisa jedhe uummanni kun. Angaruu bakka dhiichisaa san keessa hin jiru jedhe. Haftaamuu santu jedha bara. Wayita kuuwwan iskittaa isaa itti bu'eetiin hin dhiichisee injifannoo isaa dhiichisu san jedhe an achi keessa hin jiru jedhe. Tigilii keessatti hin argama. Qabsoo keessatti hin argama. Oromoo cabsuu keessatti gahee kiyyan taphadha. Garuu gaafa cabsinee geessine iskittaa keessa dhaqee iskittaan bu'u jedhe. Uummata akkana nu cabsuu deemu. Kun ammoo asirra dhuftee Facebook irratti ya Harargee lij, ya Adaagaa lij, ya Gosaa lij, ya Maarree lij, ya Shashamannee lij, ya Jimmaa Maalii lij, ya Baalee lij. Maali jedhanii maqaa magaalaa kanaan baafatanii an Oromoodha jedhanii nurratti duulu. Nu arrabsuu barra. Aduu fi kiyyaa fi yaan jiru jira. Dhugaa siif hima. Kuma takkallee biyya san keessaa illee hin barbaadu. Homallee hin qabu. Lafallee akkuma isin jettan kana waa takka hin qabu. Miskiina rabbiiti. Alhamdulillah. Kunoo nagaumaan jiraataa jira biyya hambaa keessatti. Nagaumaan jira. Akka keessan hektaara 10 qabu. Hektaara 20 qabu. Hektaara 30 qabu. Alhamdulillah rabbil alamiin. Fayyaa rabbi naa kenne tuni qofti naa baqiidha. Kanaafuyyuu Oromoon uf beekuutu sin barbaachisa ijoolleen teenya. Maali akka callisaniitu maraftan. Kanaafi Abiyyiin Ahmad jara sadiin kanarraa laalee Itoophiyaa kaleessa Minilik godhe san godha jedhee akkasii akka deemu ta'e doofaa gadii jechuudha kun. Dhugaa siif hima Abiyyi Ahmad ati har'a yeroon keeti. Waa tokko biyya saniif hojjechuudha qabda malee Itoophiyaa kaleessaa ta Minilik saniif deebisa wayitati jettu rashee mooniyu. Baxaami dabra. Wallahi dhugaa siif hima. Baxaamitti. Oromoo bilisoomsite osoo edana duute umrii kee guutuu seenaa yaadatamta bada gowwaa namicha dhugaa siif hima Abiyyi Ahmad Oromoo wala babaaftee wareegama barbaachisu Oromoodhaa kabaltee osoo Oromoon barbaaduu goote taarika keessatti waamamta ture. Har'a ammoo ati seenaa biraa dalagaan jirtu yaa abbaatochi bootaan hin manni isaallee jettee Amaara qabatteetiniin Amaara bakka isaanii bakka kaleessaatti deebisuuf deemaa jirtaa jechuudha. Taarika dalagaan jirtu jechuudhaatis. Shuuf rakkoon keessan kan Oppodiyoon ergaa jalaan baata yoomu. Kanaafuu fitti amantummaadhaan hin deemta wayita isiniin jennuuf sababa qabna. Abiyyiin Ahmad yoo fuudhee Itoophiyaa Haile Sillaasee Itoophiyaa Minilikit deebise waan addisiin uumne barra. Ummata nagaa fixee ummata Oromoo 1000 itti ajjeesee sabaaf sablammii biyya sanii Tigiree 1000 wareegee Sidaamaa 1000 wareegee Oromoo 1000 wareegee Amaara 1000 wareegee Itoophiyaa Minilik sanitti yoo hin deebisa ka jedhu taate kuni taarika dalaguu miti. Waanuma kaleessa Minilik dalageerra deebi'e malee taarikaa miti. Akka Mallas taarika dalagee dalagi. Akka Haile Sillaaseen taarika dalagee dalagi.
akka mililik yeroo isaa taarika dalage yeroo keetitti fayyadame maaf ergamtu amaaraa taata har'a namni abiyyi ergataa jiru izeemaadha namni abiyyi akka barbaadetti mana isaa taa'ee buna waliin dhugee ante jignaano ante mibalti leela ሰው የለም በኢትዮጵያ አንተ ብቻ ነው አንተ ትክክለኛ ኢትዮጵያ ነው ያኒኒ ቢፈከናን itti fayyadamanii nama aangoo qabu ta'anii isa ergu jiran homa goote godhi Itoophiyaa kaleessaa sanit deebisi taarikaa miti kun Abiy Ahmadiifus dhaamsi an qabu waan addaa wayii hojjedhu biyya saniif saba feeteefu Oromoo cabsaa jirtaami kanan beeyna bar Oromoo cabsaa jirta cabsiinsati Oromoo cabsaa jirtu Oromoo yoo tokkummaadhaan falmate dandamachuu danda'a yoo akka amma callisee wayta walloon dhumu wayta wallagga dhumu taa'ee laalu kana taate hundi isaa tarama taraan akkuma zangaa adii gurraachaaf diimaa sani dubbiin Oromoo tanuma itti jirtu Oromoon dubbiin teessan tanuma da'uudhaaf deemti naannoon biraa nagaa qabdanii abiyyiin dhufee waa isin hin godhu isin fakkaataa jira garuu dirqama sibira dhufa eenyu sibira dhufa izeematu sibira dhufa baalaadaraastuu sibira dhufaa jira har'a mee laala filannoo biyya san keessa geggeeffamaa jiru keessatti amaaratu filannoo geggeessaa jira shuuf Tigiree ari'anii dabarsan filannoo irratti hirmaatu Oromoo ari'anii kaan hidha guuranii kaan balleessan guyyarraa hidhatti guuru namni filannoo geggeessaa jiru saba Amaaraati Amaarri bakki isaatti deebi'ee jechuudha allaqallat filannoo geggeesse taanaan heeraa fi seera biyyattii sanii guutuu jijjiiree akka barbaadetti kaayeetiniin seera amma ba'e addis higgi jedhanii waan fedhan murteessuu danda'u jechuudha kana eenyu dalagaa jira Abiyyiin faa Shimallis Abdiisaa faa akka jarri ufitti amantummaan qabne akka ummanni Amaaraa isaan ergataa jiru akka paartiin Izeemaa jara ergataa jiru akka paartiin Baalaadaraas jara ergataa jiru akka Abeen jara ergataa jiru ragaa guddaadha kunummaan Oromoon har'a paartiin takkattiin filannoo keessa hirmaataan jiru ummanni biyya keessaa waan isin eeydan hin beeku homa isin eeydanillee wallahi dhugaa rabbi homa isin eeydan kanaayyuu nama keessan ka du'u hayyuu keessan ka isinirraa hidhame cal jedhee akkanumatti taa'ee ilaala abbootiin hayyoon maarreen kundi keessan silaa tokkummaadhaan dargaggeessa kakaaftanii waan kanatti ka'uudha qabdan dargaggeeyyan ammoo taa'uu hin qabdan zeroon kun yeroo keessan gizee kanatti namni falmatu isin ta'uudha qaba dhaloota qubee yaa dhaloota qubee Jawaar Mohammad eessuma dhayxan gizeen keessan amma abboota keessan hin laalina manguddoota hin laalina falmadhaa fiidanii jalaa bahuu dandeessan ariitanii qabuu dandeessan dargaggoo gizeen keessanii maalika Inde akkamitti abbaa kee nama umrii 50 teettee laalta akkamitti akaakayyuu kee nama umrii 80 teettee laalta ati shabaab ujoollee waggaa 25 haga 40 fiides bahuu dandeessa jalaa ariites qabuu dandeessa Oromiyaadhaaf waa takka godhi osoo akka baay'innaati silaa Oromoon aga yoona gabrummaa jalan turru ture rakkoon keenna akkuma isin agartan kana yeroo wallagga dhumatu kutaan biraa taa'ee ilaala yeroo walloon dhumatu kutaan biraa taa'ee ilaala kophaa akkanumatti nu cabsaa jiran akkuma milikitti Itoophiyaa ijaaresanii deemaa jira abiyyiin waan biraa dalagaa hin jiru bar Itoophiyaa milikisan deebisaa jira taarikaa miti kun waan kaleessa dalagameerra deebi'aa jira Abiyyiin Ahmad garuu wareegama guddaa isa gaafata ilmoo nama kumaatamatu dabruudhaaf deema nama baay'eetu dhumuudhaaf deema Itoophiyaa keessatti gana innis ammoo araaraan barbaadu mariidhaan furmaata godhuun barbaadu akkanumatti itti fufuu barbaada ajjeesaatumaan ummanni Oromoos ammoo guyyarraa garuma qabsoo biraatti deema malee namni isa jalaa deebi'uun jedhanatti hin fakkaatu kanaaf Oromoo Wallaggaa tumsaa waan dandeessaniin qarqaarsallee ummata Wallaggaa bira dhaabbadhaa goofandiin baname goofandii sanirratti warri dandeessan gara goofandiitiin bakka jirtanitti hirmaannaan keessan ummata Wallaggaatii tumsuun walloodhaa tumsuun jabaadhaatiin bira dhaabadhaan ergaa kiyyaa ammas ammoo addunyaatti sagaleen akka dhagaamu tokkummaa keessan jabeessaa Oromoo waa hunda caalaa tokkummaan nu barbaachisa tokkummaan kanaafi waan isinii dhaamu dargaggeeyyan abbootii manguddoo teettanii ilaalinaa har'a yeroon keessanii gizeen keessanii Jawaar waa malee dhaloota qubee isiniin hin jenne isin nama barate hundi keessan namni barreessuu hin dandeenye irra Itoophiyaa keessan jiru afaan Oromootiin jechuu yoo Amaariffaallee barreessuu dadhabdan kanaafuu waan isinitti haasa'amuu fi waan namni barreessee poostii godhu kana bilaashatti miti nuti isiniif iyyaa jiru waan as deemaa jirutu waan ulfaataadha kanaaf dammaqaan ergaa kenna kabira ammoo poolisiin Oromiyaa dhugaa rabbiititti waan nama gammachiisu dalagaa jiranii hojii boonsatti jiranii guyyarra miliqaniitiin waraana adda bilisummaa Oromootiin makamaa jiru kun injifannoo tokko
tokkoffaa hinjifannoon kenna maali beeytanii Oromoon ufitti amanee hidhannoo seenuun hinjifannoodha. Sii galee Oromoon ufitti amanee halaan takkattiin nu baaftu karaa hidhannoo qofa jedhee Oromoon hidhannootti seenuun hinjifannoo ana biratti hinjifannoo cululuqaa jedhee fudhadhaan. Namni duraan ati paartii ebaluuti ati paartii ebaluuti ati paartii ebaluuti amma sun hafee bara ati eenyuun deeggarta woboo jedhan jechi keenya tokko ta'e alla qallatu. Bilisummaan karra nu dhaabachuuf yeroo gabaabdu. Isinii galee dubbii jabduu bara ati ebaluun deeggarta dhumate ati eenyuun deeggarta woboo allaqa maaliif karaan takkattiin hidhannoo qofa waan taaneef Itoophiyaa keessatti karaa Jawaar Mohaammed iyyaallee dadhabne karaa Profeesar Maraaraa Guddinaati iyyaallee dadhabne har'a karaan nu haftee karaa Jaal Daawud Ibsaatii fi karaa Jaal Marroo Dirribaati. Karaa Jaal Sanyii karaa Jaal Gullichooti. Yoo karaa kanaallee milkaa'uu dadhabne baay'inni homaa nuun fayyannee jechuudha. Isinii galee amma ammoo karaa sirriitti deebinee jirra jechuudha. Ati paartii ebaluutiin hafe. Gaafa bilisummaa arganne paartii uumanna jiran. Har'a wani nu barbaachisu lolchiisaa waraanaati. Jaal Marroon qofti baqii Jaal Sanyiin kutaa hundarratti lolchiisaa waraanaa qofa si barbaachisa malee paartiin kee maaliin suni hafe yoo filannoon jiraate paartii si barbaachisa. Digalee woboodha ammoo ni nu barbaachisa. Woboodha paartiin keenya hundi. Tokko taanee jirra. Gaafa san Jawaarillee waa goona, gaafa san Baqqalee waa goona, gaafa san Hamzaa Booranaati waa goona. Kun injifannoo tokko takka jedhii galmeessi. Oromoon ufitti amantanii fuulli keenya gara hidhannoo garagaluu qaba jechuun keessan alhamdulillahi rabbil aalamiin akka waan injifannee tokkotti ilaalaa jechuudha. Warri har'a itti fakkaatee cal'isaa jirus guyyama guyyaan baraafii dhufa. An amma tokkoffaa maaltu na gammachiisa beeytu? Wanni itti gammachuu qabu maali beeytanii? Oromoon sa'atii kanatti hayyoonni keenya waan gaarii barreessaa jiran. Waa'ee maalii irratti? Waa'ee waraana adda bilisummaa Oromoo irratti. Filannoo kanaan wal qabsiisanii wayita waa barreessan filannoon sobaan jiru filannoo dhiisi hidhannoo kee jabeessi jecha jedhu barreessuu jira aktiivistiin Oromoo. Hayyuun Oromoo bilisummaan kana caale hin jiru. Kalee wanni nu miidhe maali? Paartii ebaluutti nu miidhe. Har'a sun hin jiru. Hidhannoo jabeessi jechi jedhu kuni mataa dubbiiti. Mataa dubbii allaqee dhumate. Amaarri har'a filannoonii miti barka Oromiyaa bakka mara dhaqanii cafaqaa jiran. Asiin dheengadda Walloo dhaqanii ka cafaqan. Tigraay dhaqanii ka cafaqan. Beenishaangul Gumuz dhaqanii ka cafan. Gatta'anii qalamaan wajjin mari'ataa jiran yer. Siyaasaan nu dorgomaa jiran yer. Kilaashiin nu dorgomaa jiran. Ajjeechaa qawweedhaan nu dorgomaa jiran. Kanaafuu ati hoo bakka qawwee namni tokko si dorgomutti ati qalamaan dorgomuu maal jechuudha? Wallaalummaa jechuudha. Wallaalummaan kaleessaa sun si keessaan baane. Kanaaf hayyoonni kenna kallattii tokko deebitanii jirtanii baay'ee bareedaadha. Jabaadhaa itti fufaa uummata kakaasaa kallattii kana irratti haa deemamu. Isiniin jechuu barbaadeetii filannoon takkallee hin jiru biyya san keessatti. Takkallee wallaahi ani waa'ee filannoo kana haasa'uu hin barbaadu. Maaliif beektanii? Jarana namni waa'ee filannoo haasoftu udaan boombii nama boombiin guyyaa udaan isaa maraa oolee wayita galgala inni gara qe'ee galchuudhaaf deemu konkolaataa qilleetti harkaatara. Akkasuma hin godhina aktiivistiin Oromoo wayita waa'ee filannoo irratti daataa kee jalaa fixxu waan sin fayyanne. Yoo dandeessi Oromoodhaa waan biraa dubbadhu ka'ii Oromoo dammaqi dhumte akkas taate jedhiin malee filannoo kanarraa kaardiin fudhatin dhayxee waraqaa achiin fudhatin yaakii kuni hojiidhaan. Kuni waan hin barbaachifne maaliif kana isin hin jaabeeytanii? Wayita isin waan akkasii Facebook irra baatanii ebalu dhayxee kaardiin fudhatin ati jettuun itti dhufan. Qondaalli tokko ka ganda keessa deemu borkoottu kaardii fudhadhuu ja'an. Amma dhageettanii namichi wayii kaardii fudhatee kaardii cicciree hidhaan adabamee jira. Shuuf ani dhugaa jirtu siniif hima. Ummataan kaardiin fudhatinaan jedhinaani gadi bayaa qabsaayaa filannoo wayiitu hin jiru. Maaf gowwomsitan abboo aktiivistiidha ofiin jetta bara meeqa siyaasa hordofaa turteeti. Sammuu akkamii qabdan jedhanis. Wayita ummataan kaardiin fudhatin jettuun miidiyaa irra teettee sammuun kee sammuu akkami. Ummata kilaashii baatee ganda keessa deemee bakka ati waraqaa san gidduutti gurra qabee qaallittii si kaa'u achuma taa'ii waraqaa hin fudhatin wayita ati ummata jettee ergaa akkanaa ummata biyyaatii dabarsitu mana hidhaa seenaadhaa barku. Kaardii fudhadhuu kaardii san waliin dhaqii jalmarroo filadhuu je'in. Kaardii fudhattee mana hin ciisiin akka filannoon ga'u jechuunis irra jiraata. Akkamitti tooftaan beekneeti. Hindee uummata ajaa'ibaati. Ani amma fakkeenya bakka jiru kanatti filannoon geggeeffamuu edhaa naan jedha ajajaan tokko as keessa namni ramadame tokko jira dhufeetiin natti hima. Kaardii fudhadhuu naan jedha yoomiin jedhaan guyyaa akkanaa. Yoom fudhatinoo maaltu narra ga'a hidhaa dhiitichoo naan jedha dirqama dhaqee fudhaa jechuudha fudhachuudha qaba garuu achi booda hoo filachuu osoo hin taane ka'eetumaan fuu karaa na baasu natu beekaa jechuudha. Kanaafi biyya keessa taa'ee mootummaa san jala taa'ee mana keessa taa'ee kaardii fudhachuu didaa
ebalu akka jedhee didee warri jedheetini Facebook alleen ergaa akkana achiisinitti asimu kuni ani kijiba jedhee fudhadha kan an dhugaa dubbadheetiniin abbaan feete aarta malee wallaahi billaahi namni mana ofii keessa taa'ee kaardii filannoo fudhachuu didu takka illee hin jiru ilaalchi kee ilaalcha biraati yaaniini daqiiqaa takka osoo hin geenne qaama seerri ilaallatu itti fidanii waraana itti fidanii mana hidhaa nama geessanii jechuudha kana isin martuu numa beeytan ujoollee Oromoo waan isin jechuun isinirra jiraatu Oromoo hundumaafuu dhaamsi isin dhaamuu qabdan namni filattan hin jiru mootummaan kun mootummaa abbaa irreeti nama hundaa mana hidhaati guure fulbaana 30 mootummaan hin jiru ammas Itoophiyaa keessa waan isin amanuu qabdan ilmaan furriidha mootummaan hin jiru fulbaanni 30 tare mootummaan achuma dhumate aangoon isaa yoo isinii kagalu ta'e qawween qabnuudhaaf abiyyiin aangorra taa'aa jira malee aangoo qabaateetiin aangorra hin jiru yaa haywaan warra sammuun keessan cufaa bakka maraan bilooniin isin cufatee waa takka hin beeyne fulbaana 30 tareerraa kaasee Itoophiyaan mootummaa hin qabdu kana jala sararee tan si hima mootummaan nu bulchaa jiru afaan qawweetiin nu bulchaa jira rasaasaan nu bulchaa jira warri rasaasan qabne kuuwwan dhumee jira kun qaallittii jira jechuudha hayxi jirtu tana osoo dhuguma Abiyyiin Ahmad mootummaa Itoophiyaa ta'e silaa har'a Jawaariidhaan jiru filannoodhaan wal dorgomanii Abiyyiilleen silaa mootummaa Itoophiyaa jedhama amma mootummaan Itoophiyaan qabdu kanaaf biyyi akkanatti galgalaa ganama ilmi namaa du'a biyyi mootummaan qabne tokko du'arraa si oolchuu hin dandeessu mootummaan fulbaana 30 tareerraa Itoophiyaan mootummaa hin qabdu Jalmarroonis mootummaa Biraanuun Naggaa mootummaa Jaal Daawud Ibsaa mootummaa Profeesar Maraaraan Guddinaa mootummaa atis mataan kee mootummaa garuu wanni ittiin Abiyyiin nu injifate maali mallaqa Awurooppaarraa guuru gibira uummata keenyarraa sassaabu poolisii birrii itti kennuudhaan gubboodhaan mallaqaan waraana bitee uummata ajjeesaa jedheeni ayyama kenneefi bifa saniin biyya bulchaa jira malee fulbaana 30 tareerraa Itoophiyaan mootummaa hin qabdu jechuudha walumaa galatti biyyi sun biyya seera hin qabneedha olaantummaa seeras hin kabajju mootummas hin qabdu amani kan osoo mootummaa qabaattee galgalaa ganama namni hin du'u kanaafi deebiin keessanii kana jechuudha warra koomantii waa'ee warra fulbaana 30 jechuudha deebiin isinii deebi'e jedhee yaadaa kanaaf hayxi jirtu kana warri filannoo kaardiin fudhatinaa maalii uummataan jettan gadi bayaa falmadhaa dhaamsa akkasii dabarsi ayin fakka Biraanuu waan fedhe haa jedhu Aabeen waan fedhe haa jedhu wan fedhan haa dubbatan isaan filannoo hin goonaa jedhan yoo gadi baanee filannoo kana kaardii fudhachuu gadi nu taate gadi baanee falmannee Abiyyi Ahmad dukkana itti buusanii akka filannoon kun tabalaasha'u godhi jechuunitu isinirra jira malee manuma keessa taattee kaardii hin fudhatin hin galmaayin dhayxee yaa bada'anaka fedhumaan si kadhatan si fakkaata biyya dimokiraasii ho'isee ta'a Ameerikaa kayoo barbaadde dhayxee filannoo hirmaattee barbaadde dhiistu wayi gowwaa uummata akkana maal taatan isin akkamitti akkana ergaa akkana uummataa dabarsitan bal'aa ajaa'ibtanii baru akka nama uummata san dagattee biyyuma sanuu hin beekne tokko Facebook irra bahee dhufe kaardiin fudhatin jee uummata ergaa dabarsa jarana mootummaan kun wayita nama tokkotti dhaqee ergaa dabarsuuf ilaalchi kee maali jecha jedhu gaafata deeggaraa mootummaati moo deeggaraa abaa'ooti ati abaa'oo shanee yoo taate ilaalcha biraa qabda jedhaniin yeroo sanirraa hidhama jechuu namni sun osomaa kana mara beeytan waan jedhamu dhiiftanii waan hin jenne jedhamtan kanaaf agarraatitti bilisummaan keessan ture yaa warra Facebookaa haqa jirtu uummatattiini kaardiin fudhatinii osoo hin taane gadi bayii falmadhu abbaa filattuun qabdu namni filattuun jiru hayyoonni kee mana hidhaa jira yoo mana teettee kaardii fudhachuu didde manni si eeggatu mana hidhaati uummataan jedhii dhugaa jirtu dubbadhuuf irraa gadi bu'i Facebook keetirra cal'isteetu as baatee filannoon fudhatina kaardii didda jegnaanu kaardii didda manuma keessa teettee kaardii didda baada Ameerikaa Obaamaa si bulchaa jira saa Joo Baayidentu si bulchaa jiraami goota haati deette manuma taa'ee kaardii didda jechuudha deemnarraa kaardii kee barbaadu jedhan wayi dimokiraasii akkuma wanti ofii keetii biyya dimokiraasii jirtu si fakkaate uummata biyya keessaatillee ergaa akkanaa dabarsita gadi bayaa falmadhaa tokkummaadhaan uummata siyaasa garitti oofu hin beekne kana dadhabnee jira kallattii keessan jijjiiraa Oromoo gadi bayaa dammaqaa waan gootan godhaa filannoo kana fashaleessaa jedhii uummatatti mana taa'itu kaardiin fudhatiin jechi jedhu kuni filannoo geggeessii jedhaanii jirta ati mataan kee ergaan ati dabarsaafii jirtu filannoo godhaa Biraanuu Naggaa filadhaa Izeemaa filadhaa Aabeen filadhaa jedhaanii jirtan Baalaadaraas filadhaa jedhaanii jirtan wanni isin jechuun isinirraa malu kaardiin fudhatina osoo hin taane gadi bayaa falmadhaa mootummaan kun filannoo godhuudhaaf murteesse hayyuun keessan filannoo kana keessatti hirmaataa hin jiru paartiin keessan qabdani nama filattanii qabdani gadi bayii mormadhutu sirraa eeggama malee
manuma keessa taa'ifataa jedhii ciisiitumaanii kaardii fudhachuu didi jechuun kee alaa xuulii gize masan mana hidhaa seenii jettee ajaja dabarsiteef jechuudha. Jiraachuuf uummanni keenya falmachuu qaba kaardii diduu osoo hin taane gadi baanii tokkummaadhaan falmuu qaban filannoo wayituu hin beeynu sirrii miti ka jedhu gadi baanii sagalee dhageessifachuu irra jira malee nama takkaaf lamaan gandarra deemanii wayita ajajan seera biyya sanii hima beeytan na fakkaata waan isin akkana haasoftaniif garuu nan dhibu akka waan Joo Baayiden biyya bulchaa jiru yookaan biyya dimokiraasii Awurooppaa biyya garaagaraa kana isiniif fakkaata biyyuma ofii keessa jirtan seetan na fakkaate Itoophiyaallee ergaa akkasii namaan dabarsina an isin jala saalfadha warra waa'ee filannoo dubbatan tokkoffaa isin jala saalfadha gizeen kun gizee waa'ee filannoo dubbatanii miti gizeen kun gizee akkamitti waan qabnuun hidhannee jabeeffanneetiniin mootummaa mujrima dugusa kana dura dhaabbannaa waan sirraa dubbattu malee filannoo eega dubbatte ummataan gadi bayii sagalee kee dhageessifadhu jechuunis sirra jira malee manuma keessa taa'i kaardii didii ka jettuun kana mee yoo rabbiin maatii wayii biyyaa si qabachiise yoo maatii keelleen qabaatiin bilbiliitiin gaafadhu nama kaardii fudhachuu dide waan isarra gahaa jiruun agarta wanni isa eeggatu carraan takkatti mana hidhaati nama kaardii fudhachuu dide akka isin jettan san jechuudha ani maaliifi ummata keenya waan bu'aa buusu malee waan bu'aa hin qabne ittiin himina dhugaa isiniif hima kanaafi ergaan kiyya kanuma dhiifama naa godhaa isin irratti illee dheeresse natti fakkaata kanaaf Oromoo tokkummaa jabeessa waa'ee filannoo irratti kanuma filannoon keessan hidhannoo dhumate bakka jirtu mara gadi bayii gara hidhannootitti jijjiiri qabsoo kee kanaan alatti mana keessa taa'ee kaardiin fudhuu yoo ka jettu taate nama hidhame quba qabna kaardii fudhachuu didee kaardii cicciree nama hidhame beeyna kanaaf Itoophiyaa keessatti wanni akkasii qaldiin hin dalagu teessanii Awurooppaa Ameerikaa teettanii waanuma biyya faranjii dimokiraasii ummataan ergaan dabarsina akka biyya saniitis socho'u sirra jiraata Itoophiyaa keessatti gizee kanatti falli maali akkami qabsaa'uu qaba ummanni kun jettee akka biyya sanii waliin deemuu qabda malee teetii Ameerikaa mateettee kaardiin fudhatinaa kaardii didaa baruu fi akkana jedhee ummata ergaa dabarsa jechuu barra kaardii didaa kaardii didda isaa Obama Joo Baayiden tuusi as tadaaddaraa mirga qabda kaardii diduu gaafii gaafachuu mirga hin qabdu ati kaardii diduu dhiisi maal qaba yoo gadi bayaa qabsaa jettaniin afaan qajeeltanii jallinna afaanii kan akka dhiistanitti wallaahi bilisummaan hin dhufu akkanatti anna ajaa'iba ummanni Oromoo kun akka ittiin faallaa yaadu dhugaa isiniif hima kanaaf kana fakkaata galatoomaa qara invaayitii isin gochuu barbaadee nuuf kolchaa isiniin jenna fayyaataa ergaan kiyya kanaa wallaggaa tumsaa wallagga bira dhaabbadhaa qarqaarsa waraanaa bilisummaa Oromoo itti fufaa ergaa isinii jedhu barqabaa waa'ee ammoo amantii san irratti silaa sheekolee tokko ergaa kiyya dhageettanii jirtanii waa'ee salafii fi sunnii kana addanuu baasaa isiniin jechuu barbaanneeti masgiida sanitti ebaluu akkan salaanne masgiidni kun ka ebaluuti jechi jedhu kuni eessa akka dhufe akkuma muslimaatitti addunyaa kanarra warri jirtan ergaa kana akka addanuu baaftan kaabajaadhaan isin gaafannaa nuti islaama takkatti beeynaa kalimaa tokkotti amannaa laa ilaaha illallah muhammadan rasuulullah waytaduunes ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah jenneetuma duuna jecha kanaan alatti yoo islaamni biraa jiraate masgiida ebaluutitti dhayxeen salaatiin yoo ka jiraatu taate amantiin tu walii tami islaama kami waan jedhu kanas addanuu baasaa isiniin jenna Itoophiyaa keessatti islaamni lama dhufee masgiida ebaluun dhaqin masgiida ebaluun dhaqiniin dhufee jira kana adda baasaa sheekoleen waan kana cal'istanii yoo kalaaltan taate diinaa isin tulaaffisaa jira jechuudha isinii galee ummata dhalataa biyya saniillee isin tulash godhaa jira amantii keessanis isin tulaaffisu jira waan ta'eef waan amantii keenyarratti waan hin taane deemu biyya faranjii keessaa yoo taa'ee namni waan tokko waan isaan taane mormataa isin achitti biyya keessanitti gaafii akkana mootummaa maaf akkana jedhamaa gaafachuu dhabuun an akka kiyyatti baay'ee nama gaddisiisa haa ta'u maraaftuu waan addanuu haa ba'u addanuu baasaa isiniin jenna ulamaatiin teenna sheekoleen kenna galatoomaa ulfaadhaa fayyaa ta'a ergaan har'aaf isinii qabu kanumaa ramadaan kariim isiniin jenna afooytu lillaahi afooynaanillaahi silaa dirqama ramadaana keessallee haasa'uun kenna waan ooluu natti hin fakkaatu numa dubbannaa namallee arrabsuu yoo dandeenye irrumaaf qoxxomne Allahu aalam haga dubbachuudhaan nu rabbitu beeka walumaa galatti inshaallah rabbiin ramadaana nagaa ramadaana keerii nu haa godhuu ka keessatti wanti marti furmaata nu argatu nu haa ta'u rabbiin nagaa haa buusu iddoo marattu du'aayii godhaa isiniin jenna galatoomaa nagaatti